Jaalala jechuun bareedina barbaacha olii gadi fiiguu miti. Bu'aa yookaan faayidaa barbaachaaf anfariiruus miti. Walqunnamtii waan jaallatamteef jaallachuuf of suuquu eeggattee gargaaruu miti. Jaalala jechuun miira eenyummaa irraa bilisa ta'ee waliin yaaduu, filannoo loogummaarraa fagaateen wal filachuu, murteessummaa qalbii sardamaa irraa fagaachuu, gargaarsa bu'aan keessan jirree waliif kennuu, bu'aa bayii daandii jireenyaa keessa waliin imaluuf qophaa'u, aangoo olaantummaarraa qulqulloofteen waliin buluu, soba, fakkeessuu, akkeessuu fi cubbuu irraa fagaachuu, shira, miidhaa, ijaa fi inaaffaa keessaa harka baafachuu, rakkoo, gadda, dhiphina, gammachuu fi haalota jireenya maraa keessatti waliif yaaduu, wal gargaaruu, wal utubuudha. waan atiin argateen namoonni biraa akka argatan hawwu. Waan akka sirratti raawwatamu hin feene namarratti raawwachuu dhabuudha. Yeroo kamuu haala hundaa keessatti waliif yaaduu fi wal gargaaruudhaaf kaka'umsa qabaachuu fi kan kana fakkaatan yoo qabaatte jaalalli jaalala taati. Jaalalli koo kana akka lubbuu kootiitti jaallachaa fi kabajaa ture lalisaadhaaf. Akkanaaf jirta lalisaa koo. Fayyaa keeti ani nagaa kooti. Jaalala keetiin dararamuu irraan kana fi rakkoo tokko hin qabu. Garuu jaalalli kee baay'ee namidhee akka jiruun sitti hima lalisaa. Ani fati jaalalaan waggoota 5 waliin dabarsinee jirra. Jaalalli keenya yeroo nuti kutaa 11 barannu yaadattamti. Yeroo nu lamaanuu qabxii gaariitiin barumsa qophaa'inaatiif darbinee kutaa 1 nu qaqqabee barachaa turre. Kan nuti jaalala ho'aa keessa seenne. Yeroo sanatti kaayyoon koo barumsa koo barachuu qofa ta'us si waliin walitti dhufuun koo otoo nan yaadin jaalala cimaa keessa akkan seenu nu taasiseera. Laloo baay'een si jaalladhe, baay'een si mararsiifadhe. Umurii koo guutuu si waliin dabarsuu, si waliin jiraachuun fedhii koo yeroo maraa ture. Nama ajaa'iba. Hanga kutaa 12 xumurrutti jaalalli keenya kan ajaa'ibaa kan namoonni hedduun akka fakkeenyaatti ilaalan ture. Walitti dhufeenya koo fi kee maatiin koo deeggaruu baatanis an isaaniin osoon waattuun makin jaalala keetiif jedhee waan baay'ee ta'eera. Aga buubuleera, daareera. Kana garuu akkamittiin dagattee laloo koo. Abbaan koo walitti dhufeenya isa wajjin qabdu dhaabdu malee anarraa waa tokko argattu jedhee maallaqas midhaan biyyarraa fedhadhus na dhoowwate ji'a baay'ee rakkadheera. Yeroo sana garuu aarsaan jaalala keetiif kaffalee waayyuu natti hin fakkaanne. Waanan si waliin jiruuf gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Agaboo koo oolee bulee jaalala koo siif ibseera. Laloo koo har'as garuu sin jaalladha. Jaalalli keenya sun hanga yuunivarsiitiitti itti fufee ture. Yeroo ati yuunivarsiitii Jimmaa galtu ani immoo yuunivarsiitii Finfinnee na qaqqabee boonyee walitti marminee naqa walitti dhaammannee adda baane. Haa ta'u iyyuu malee yeroon isaa gaarii waan tureef bilbilaanis xalayaadhaanis wal arguudhaaf carraa bal'aa qabna ture. Laloo koo guyyaatti yeroo 2-3 naaf bilbiltee nagaa koo na gaafattee waa'ee barumsaas na iyyafattee akka na jaallattu natti himtee bilbila cufta ture. Garuu jaalalaa fi bakka olaanaa naaf qabdu sana amma maaltu fudhatee laata? Haalumaan si godhe laloo koo ambaraadhas onnee kooraan si jaalladha. Laloo koo waggoota hedduu jaalalaa waliin dabarsine yeroo yuunivarsiitii irraa boqonnaadhaaf gallu walii wajjin deemnee bakkeewwan adda addaa daawwannee bashannanuu jireenya jaalalaa gaarii waliin dabarsineera. Sana mara garuu akkamittiin dagatte an garuu sammuu koo keessaa baduu hin dandeenye. Halkanii guyyaa waan anii fi ati raawwannee fi waan waliin dabarsine yaada sammuun koo dhiphachaa jira. Laloo koo anaan namitti na jijjiirtee nama biraa jaallattee laata? Maal duraanuu sin jaalladha? Si malee hin jiraadhu sirraa adda ba'ee eenyuun waliin jireenya jiraachuu hin danda'u naan jettaa ture. Amma maaltu dhufe kan anaaf akka jibbitu akka narraa fagaattu si taasise maaluma laata? Laloo an garuu har'as baay'ee si jaalladha. Yeroo eebbifamnee hojii qabannee maatii keenya araarfannee jaalala keenya ho'aa sana waliin dhandhamachaa bultee ijaarrannaan kaayyoo keenya gara fuulduraa ture. Ati garuu isa hanqaaqtee jaalala naaf qabdu teellaatti darbattee anaan dagantee jireenya mataa keetti jiraachuu barbaadde. Laloo koo
Angaruu dandeenye har'a dhaabbadhee waa'ee kiyyaadha. Baay'een si jaalladha. Amman siin jechuu danda'u obboleen si jaalladha. Natti dukkanaa'eera. Eenyuyyuu waliin waan hin jiraadhu natti hin fakkaatu. Namni baay'een jaalalaaf na gaafata. Namni baay'een itti jaallannaa naan jedha. Angaruu sammuu koo keessatti kan bocamee jiru nama tokko qofadha. Innis laloo ko. Deebii kee irratti amanan barbaada. Xalayaa kanatti dhageesseen naaf bilbili. Bilbila koo beekaa yoo beekaa gatuu baatte baay'een si jaalladha. Jaalallee kee kana hedduu si jaallattu amartiidha. Magaalaa Finfinneerra magaalaa Adamaatti kan argamu jaalallee koo lalisaa dhaabsu. Qopheessitoota qophii dambalii jaalalaa Oromiyaatti argamtaniif nageenyi koo inni onnee koo irraatti maddee xalayaa koo fuudhee qilleensarraan balali'ee hawaa qaxxaamuree xiyyaaraan imalee Finfinneetti hafuura fudhachuun gara baha Oromiyaa Shaashee keessa qaxxaamuree Adaabbaa keessa ba'ee ganda Osoo Xeensichootti kan argamtu haadha koo jaallatamtuu kabajamtuu fi goota akka dhiiraa aadde Luuncoo Hajii Godaanaatiif naaf haa ga'u. Harme eenyu jedhee si waamee eegalu jecha isa kamtummoo siif salaata. Jecha gocha kee madaaluun dhabe maali harmee koo addunyaa waan haaraan uumaa jettee ol kaattee gad kaachaa ooltu jecha haaraa siif madaalu yoonaaf uumte maal qabaa. Harmee koo homaa miti amma jechootuma baratamaniitiin yoon si waamellee jaalallee ani siif qabu garuu isa baratame miti hundumaarrayyuu addadha. Deessee koo guddiftuu koo giiftii koo onnee koo waan hundumaa koo akkamnaaf jirta nagaa keetii ani garuu rabbiif galannaa ga'u malee fayyaa guutuun qaba. Harmee koo ati anaaf warqiidha warqii caalu rabbi wajjinii dhabama irraa kan na jiraachisee tokko siidha. Ayyoo koo haadhummaa kiyyoomuu ittan booda gammachuu fi abdii ati anaaf kennituun kunoo har'a ga'ee dhaamsa koo karaa xalayaa dambalii jaalalaatiin si biraan ga'uufan muradhee ga'ee jira. Ayyoo koo jireenya biyya ormaatu sirraa na fageesse ni tura malee guyyaa tokko galuun kiyya nafu. Aaddee koo waggaa 4 kee dhaga'ee hin beeku humna qabaattee fiigdee neetworkii keessa dhaqxee naaf hin bilbiltu. Akkuma beekamu naannoo keenya neetworkiin hin jiru. Inni na aarsu immoo uummanni naannoo keenyatti argaman harmee koo rabbiif jedhaatii iddoo neetworkiin jirutti fidaatii naaf miskoolaa yoon jedhu hunduu okee haa ta'u qofa naan jedha. Garuu namuma sagalee kee na dhageessisee naa mirkaneessuun dhabe. Harmee rabbiin umurii kee dheeressee wal nu haa agarsiisu. Rabbiin hamtuu kee nan dhageessisee rabbiin bahaa galake mirgaa bitaa kee duraa duuba kee siif haa eegu. Ani sirraa fagaadhee waaqni abbaan dhiyoo si haa eegu. Inni sitti dhiyoo jira innumti sitti haa dhiyaatu. Harmee koo ati bar gootaan ooli. Dur yoo uummanni naannoo keenyaa hundi isaanii na jibbanii ati na jibbine. Umuriin ijoollummaa wanti naman goone hin jiru akkan dogoggorus nan beeka. Namoota na nyaatinis hedduu akka jibbamte na wajjin tuffatamte. Haadha koo lubbuu koo yoo rakkattee rabbi guddaan si biraa jiraatu yoo madooftee rabbiin madaati siif haa qorcu. Harmee koo osoo ati akka namaatti na guddiftee namaan nan qixxeessine har'a hayyoota waliin hin ooluun ture. Hayyuu koo ati bara hayyuudha. Hayyummaan kee maatii keenya bira darbee uummata naannoo keenyaa hundayyuu fayyadaa ture. Rabbiin hayyuu godheessi uumee haa galatu malee. Hayyuu koo waan ati anaaf taate nan ibsa yoon jedhe yeroonis waraqaanis qalamnis nan ga'u irraa yoon siif tuttuqe jedheeti malee. Bahaa gala keetiif rabbiin si wajjinaa jiraatu. Yeroon xalayaa kana barreessus imimmaantu waraqaani barreessuu irratti ganna jalaa coccaba. Harmee koo keessa koo utubaa koo kan taate Luuncoo Hajiitiif godina Arsii Lixaa aanaa Adaabbaa ganda Osoo Xeensichootti kan argamtuuf ana ilma keeti kan biyya ormaa taa'ee yaada keetiin gubataa jiru Ibraahim Buukee Dubaay irraa. Faginya tahamatu naga
nagantai Faginya nadowe male Tiyadun nimne ayyoko Maringo dagaru Faginya tahamatu nagantai Rakatu sirapi jira Biluftu sobdi tai Ane mujan ke nagada Ada kona yadini Rakatu sirapi jira Biluftu sobdi tai Ani mujan ke nagada Ada kona yadini Baginya nadowe male Tiyadun nimne ayyoko Yani fina hazina mara Nawallani attaqee Jaalala jechuun bareedina barbaacha olii gad fiiguu miti. bu'aa yookaan faayidaa barbaada.